dhageeffadhu yaa haganaa jiruu eeggatu haganaa bultii jaaru hafuul duraaf gartee jiruu gaariin jiraadha jechuu yaada qabdu dhageeffadhu yoo siif taate dhageeffadhu yoo siif hin taane illee dhimma keetiif irraa dabarsi jireenya kana keessatti jiruu tasgabbiidhaa jiruu raahaadhaa jiruu nagayaa barbaadda waaniin ansii muta armaan olii kanatti ittin dhiyaatin balbalan bayin intala haati abbaa wajjiin hin jirre intala haati gurmeeytiidha yookaa ammoo harmallaa tajaansa qololaan irraa siiqa intala haati abbaa biraa baatee abbaa biraa heerumte yookaa lafa jirtu intala isiidha yoo bareeddee osoo munaanizaallee taate osoo ni gaariidhaa dachii tana taate osoo wauma feete taate ittin dhiyaatin jaalala ammaatii fi shururuu ammaa tanaa fi bootaa sii qaban tana laaltee rakkoo isaan markabaan deeman kintaala markabaan deeman ayzuuzii bira kutee markabaan deeman irra guddaadha bootaa tana hin dhiyaatin naas hin jee keeysattuu isii bakka tana jirtu haadhaa digrii tana qabdu digrii lammaffaadhaafa itti ida'annaan karee basin dhaqqabuu beek ati osoo deemtuuti haasoyta osoo deemtuutiif hin haasoyta ati hedduudha hogguu ati heddummaattee deemta nama biraan barbaaddu hedduudha tuu nama 20 fi 30 40 ol osuma tanaa siiktuu sanii siiktu ittiin dhiyaatin nama nanaas hin jee yaasiina yoo qara'uu barbaaddu osoo deemtu laal manaa baan kaatee hunda yoo deemuu barbaadde bootaa tana deddeemi baaba zakkiin maal jeejii si galaa miti ittiin dhiyaatin akka nasiibaatti gaa akka harree adii tabaananitti gaariin namaatis jiraachuun mala san akkas harki irra caalaan ammoo harki irra guddaan dhibdeen bakka tana madaan isiidha madaa hin wallaanamne ija mataarra wallaanan jaambeeta namni wajjiin hin jirre yoo rakkoon dhufte bootaan lama yoo wajjiin hin jiraanne lamaan kun bakkitti wallaanamtu hin jirtu beekiga asii achi wallaansan qabdu bootaan tuniti bootaa tanarraa inuma fagaadhu yoo jiraattillee mee tamana jirtullee yoo laalte gunguma warra gungumu warri maarre namin jechaatumu oolu warri gara duubaatiin dubbiin isaanii akkasiiti beek dubbiin isaanii haadha laal intala fuudhi jettee Oromoon himtee jirtu duraanu awwaanin siimuun qabu warabbi sinaa qajeelchaa fi